Tolee, akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota Oromiyaa Education Tuubii. Guyyaa har'aa kana kan nuti wajjin ilaallu fiiziksii intiraansii egzaamii gireed 10 yuunit 3 yuunit 4 akkasumas gireed 12 yuunit 5 kan wal qabsiisnee kan wajjin ilaallu ta'a jechuudha. Inni kun paartiiwwan isaati. Paartiitu immoo yeroo itti kan wajjin ilaallu ta'a jechuudha. Paartiiwwan kana irratti egaa gireed 10 keessaa akkamittiin qormaata intiransii bahuu danda'a? Akkasumas gireed 12 wajjin akkamittiin wal qabatee bahuu danda'a? Wanta jedhamutu kan wajjin ilaallu ta'a jechuudha. Asumaan kan isinitti immoo YouTube chaanalii keenyaaf haaraa hin taatan subscribe gochuutiin maatii chaanalii keenyaa ta'a. Viidiyoon akkasirraa gad lakkifamuun akkasiin bukkee gahuu fi notifiikeeshinii isaa onii godhaa isiniin jenna. Akkasumas immoo viidiyoon kun hiriyoota keessan bukkee kan inni gahuu fi laayikii fi sheerii gochuu hin dagatinaa isiniin jenna. Kallattiimaan gara barnoota keenya irratti kan dabarru ta'a jechuudha. Gireed 10 keessa gireed 10 yuunit 2 keessaa kan bahe jechuudha. Gaaffii tokkoffaan kana fakkaata. Kun egaa qormaata bara kamiiti? Bara 2016 keessa kan fudhatamedha jechuudha kun. Maal jedha gaaffichi? Which one of the following statement is correct about the electric field due to the charged spherical solid conductor? Gaaffiin kun kallattiidhaan gaaffii kitaaba irra jirudha. Isinitti agarsiisa. Ijoollee baay'een kitaaba dhiisanii referaansii garaagaraati kan isaan dubbisan. Garuu gaaffiin kunii fi gaaffii warri chaaptarii kana keessaa ba'an akkasumas gaaffii intiraansii yenna fakkeenyaaf fudhatu ta'e gaaffii kallattiidhaan kitaaba irraa dhufedha jechuudha. Anis akka kootti kan inni rikoomandii isin godhu yookiin kan isin gorsu dursa kitaaba erga dubbistanii xumurtanii booddee kitaaba erga dhibba keessaa dhibba dubbistanii xumurtanii booddee gara referaansii biraatti dabartanii isiniif gaariidha jechuudha. Qormaata intiraansii kana hojjechuudha. Kanaaf deebiin isa kanaa maal ta'a? Ta'a. Maal jedha? Which one of the following statement is correct? Kamtu dhugaadha waa'ee electric field irratti kamtu dhugaadha nu gaafata. Electric fieldiin kun akkamidha sitti fakkaate? Electric field jechuun barattoota warra special basic training itti galmaa'anii jiraniif sirriitti galeera jedhee yaada. Elektirikii jechuun fakkeenyaaf pooliin tokko jireenya ta'e poolii kanarra humni ibsaa ni yaa'a. Bakka humni ibsaa kun qaqqabee jiru bakka humni ibsaa kun hundumti ga'ee jiru jechuudha. Yookiin immoo fakkeenyaaf namni tokko shiboo ibsaa yenna ta'e kun shiboo ibsaa yenna ta'e ibsaan kun amma asitti isin hin qabu yenna ta'e amma iddootti kanaatti isin qabuu hin danda'u yenna ta'e gaafa itti siqxanii amma asitti isin qabuu hin danda'u yenna ta'e garuu yoo kanatti ol dabartanii isin qaba yenna ta'e naannaa kana gaafa keessan isin qaba yenna ta'e iddootti kana amma inni isin qabuu danda'u sanaatti electric regionii jennee waamna. Regioniidha yookiin fiildiidha. Fiildii isheen jettu kun maal bakka buuti? Regionii ishee jettu bakka buuti yookiin bakka jechuudha. Bakka electric fiildiidhaan bakka electric chargeedhaan qabamee jiru jechuudha electric fiildii jechuun. Kanaafiyyuu amma maal jedha electric fiildii kanarratti statementii kamtu dhugaadha? Waa'ee electric fiildii kanarratti statementii kamtu dhugaadha jedhee nu gaafata. Electric fiildiin kun immoo eessa keessa jirti? Spherical solid conductor keessa jirti. Kanaaf deebiin isaa dheeraa maal jedha inni? It is zero inside the sphere. Spherii keessatti maal ta'a jira? Zero ta'a jira. Maaltu? Electric fiildiin homtiyyuu hin jiru jechuudha. Inside the spherii keessaa jechuudha. It is non-zero constant outside the sphere. Non-zero constant dha. Non-zero constant osoo hin taane chaarjiitu jira. Chaarjiin jiraachuu qabdi jechuudha. Kun maal jira? It is non-zero constant inside the sphere jedha. Kunis soba ta'a. Kana jechuun warreen kun inni kun keessa isaa zeeroo ta'uu qaba. Siinii zeeroo ta'uu qaba. Biin garuu akkam isinitti fakkaate? Fakkeenyaaf chaarjiin tokko pozitiiviidha inni ta'e pozitiiv chaarjii waan jira inni ta'e negatiiviin tokko yeroo dhuftu isa kana bakka qabatti iddoo kana bakka qabatti yookiin immoo yoonni kun qaama biraatti rimuuvii ta'e qaama tokkorraa gara qaama biraatti inni darbe iddoo kana maaltu bu'a jechuudha negatiiv chaarjiitu bu'a jechuudha.
qaama tokkorraa gara qaama biraatti inni darbe. Inni fakkeenyaaf inni kun sila duwwaa ture. Positive charge isa kanarraa fudhate. Kana booddee inni fudhate negatiivii ta'a. Inni kenne immoo pilaasii ta'a jechuudha. Chargii akkasiidha. Bakka tokkorraa gara bakka biraatti dabarti. Kanaaf tokkoon positiivii taati, tokkoon negatiivii taati jechuudha. Kana ta'a. Kanaaf non-zero constantii kan jedhu kuni kanaaf hin fudhatamu jechuudha. Give kee gaafa dhufnu it is parallel to the surface of the sphere jedha. Surface sana wajjin parallel osoo hin taane maalidha? Perpendicularidha. Digirii 90 dha malee maal miti? Parallelii miti jechuudha. Parallelii ta'uu hin danda'u. Kuni kitaabarra kan jiru amma isinii kaaseen ture maal jedha? Electric field inside and the outside spherical metallic conductor kan jedhamu jechuudha. Akkuma argaa jirtanii outside kana negative charge jira hunduma isaarra jechuudha. Negative charge jira hunduma isaarra negative charge jira. Inside isaa keessa immoo maaltu jira? Zero dha jechuudha. Zero umtii hin jiru. Maal jedhatti dhufe? Inside the conductor there is no charge because the charge has collected on the outer surface. Charging hundumtuu outer surface itti kan ishee walitti qabamtee jirtu. Kanaaf inside the conductor hin jiru jechuudha. Kun kallattii maanii gaafichaa wajjin kan wal qabatudha. Kanaafituu kitaaba dubbisaa jedhama jechuudha. Haala kanaan jechuudha gaaffiin kun inni gaafatu. Gaaffii lammaffaatti gaafa dabalu. The charge of 20 microcoulomb is stored on the capacitor when a potential difference between its two parallel plates is 200 volt. What is capacitance of capacitor jedhanii qabu. Ammas irraa gaaffii kana haala salphaatiin ibsuu dandeenya. Kanas egzaampiloota kitaaba irratti kennamanii jiranii yenna tokko tokkoon yookiin immoo sirriitti hojjettanii ta'ee gaaffii kana sababii isin hin deebisneef hin jiru jechuudha. Maal jedha kuni fakkeenyaaf giivanii keenya baafannu. Giivaniin keenya maalidha? Giivaniin keenya chargiin jira. Chargiin keenya Q'dha. Innis 200 dot micro coulombidha kan jennaani. Inni kan biraan immoo maaltu jira? Potential difference nu kennameera. Inni immoo meeqa? 200 voltii nu kenna. Kanaaf biinis nu kennameera. Inni immoo 200 voltii jechuudha. Maal gaafate? Capacitance nu gaafate jechuudha. Capacitance nu gaafate. Kana jechuudhaaf maal goona isinitti fakkaate? Gaaffii baay'ee salphaa ta'edha jechuudha. Kunis foormulaa kanarraa argachuudha. Q is equals to C times V dha. Q jechuudha. Kan nuti barbaadnu CC kana yookiin capacitance kana. Capacitance keenya maal ta'a? Q over V dhuma ta'a jechuudha. Q keenya eessa jirti? 20 microcoulomb dha. Kanaaf 20 times 10 to the power of minus 6 coulomb goona jechuudha. Isa booddee voltii meeqa qabna? 200 qabna. 200. Kana booddee 0 tokkoon baddi. Lama yeroo 20 meeqa ta'a? Tokko irraa 10 ta'a. Baay'isu 10 to the power of minus 6 coulomb jedhama. Kana booddee tokko gaafa 10 birru 0.1 egaa times 10 to the power of minus 6 dha. Kana booddee isheen kun silayyoo maayikiroo bakka buuti. Kanaaf 0.1 maayikiroo coulomb ta'a jechuudha. Coulomb per voltii ta'uu qaba kun. Hundumti isaanii coulomb per voltiidha yuunitiin isaa jechuudha. Kana booddee coulomb per voltiin immoo maal wajjin wal qixxeedha? Faradii wajjin wal qixxeedha jechuudha. Kanaaf 0.1 maayikiroo faradii wajjin wal qixxeedha jechuudha. Kanaaf deebiin isaa siidaa jechuudha. Haala salphaa kana argachuu ni dandeenya jechuudha. Itti fufnee gaafa ilaallu gaaffii sadaffaa irra geenyee jirra. An air filled parallel plate capacitor is connected to the potential difference V to the stored electric charge. If the area of the plate is A and the separation between the plate is D, then the electrical energy stored on the capacitor is jedhee nu qabachaa jira. Kana deebisuudhaaf parallel plate kana kaasee isinitti agarsiisu. Kana jechuun
Parallel plate gaafa jennu maal jechuudha? Shiboo ibsaa jechuudha yookiin waayirii jennee waamuu ni dandeenya. Waayirii jennee waamuu ni dandeenya. Iddootti kanas maaltu jira? Parallel plate kan jennu warreen kana lamaan jira. Kana booddee warreen kun immoo maalitti qabamanii jiru? Volteejiitti jiru. Volteejii kanatti jiru. Distaansiin isaan gidduu jiru immoo meeqadha? Didhaan bakka buusee jira. Distaansiin immoo didhaan bakka buutee jirti. Eeriyaan isaanii immoo maaliin bakka bu'ee jira? Eedhaan bakka bu'ee jira jechuudha. Kana booddee maal nu gaafate? Electrical stored energy isaa maal ta'a jedhee nu gaafate. Kana hojjechuudhaaf wantoota tokko beekuu qabna. Innis jalqaba kaappaasitariin keenya asirraa kan nuti argannu kaappaasitariin keenya maaliin argama? E0 A over D'dhaan argama. Kaappaasitarii keenya kun. Energy stored keenya immoo maal ta'a? Energy stored keenya immoo 1 over 2 capacitor capacitance times V'dhaan kan inni bakka bu'u jechuudha. Kana booddee iddoo C kana yookiin iddoo capacitance kana maal finnee buufna? Kana finnee buufna jechuudha. Kana booddee 1 over 2 iddoo C keenya gaafa buufnu E0 area times kunis V square ta'uu qabdi. V square over D taati jechuudha. Kanaaf deebii isaa jechuudha inni kun. Kanaaf deebiin isaa D ta'a jechuudha. Kun kallattiidhaan kunis kitaabarra kan jirudha jechuudha. Kun immoo gaaffii nama ammaatti wajjin ilaalle gaaffii yuunitii 2 keessaa ba'aa turedha. Gaaffii kana gaafa dubbistanii warreen kana balukkee qabdaniiti kan isin dubbisuu qabdan. Kun hundumti isaanii gaaffii bara 2016 keessaa ba'anidha jechuudha. Amma immoo yuunitii 3 keessaa immoo akkamitti ba'a yookiin gaaffii akkamitti jira jennee bara 2016 keessa gaaffii akkamitti ba'e jennee kan wajjin ilaallu ta'a. Which one of the following statement is correct about the resistance of the conducting wires? Kanneen armaan gadii keessaa kamtu dhugaadha? Waayir resistaansii waayirii tokko irratti yookiin conducting waayirii tokko jira yookiin shiboo ibsaa dabarsoo ta'e tokko jira. Shiboon ibsaa suni resistaansii ofitti qaba. Waayir resistaansii sana kamtu dhugaadha yoo gaafata. Maal jira? Directly proportional to square of its cross sectional area nu jechaa jira. Directly proportionalidha jechaa jira. Maal jechuun square unity. Resistaansiin keenya immoo maal jechuudha? Walqixxeeta resistivity times length over area dha jechuudha kan nuti beeknu. Kana yuunitiin isaa yookiin foormulaan isaa kan nuti ittiin hojjennu jechuudha. Biin immoo maal jedha? Directly proportional to the square of its length nu jechaadha. Square length isaa wajjin directly proportionalidha nu jechaadha. Garuu lengziin keenya maal miti? Square osoo hin taane lengziidhuma yookiin square miti jechuudha. Kanaaf directly proportionaliin isaa sirriidha. Garuu square miti. Kanaaf eksiidha jechuudha. C bukkee gaafa dhufnu inversely proportional to its length nu jechaadha. Hariiroo fuggisoo eenyu wajjin qaba nu jechaadha. Lengzii isaa wajjin qabaadha. Kun immoo lengzii isaa wajjin immoo hariiroo kallattiiti kan inni qabu. Kanaaf kunis hin ta'u. Diin deebii sirriidha. Inversely proportional to its cross sectional area. Eeriyaan isaa wajjin hariiroo fuggisoo qaba jedhee nu gaafachaa nu jechaadha. Kanaaf deebiin isaa D ta'a jechuudha. Haala kanaan jechuudha kan isitti baastanii. Kunis sirriitti jechuudha. Kan nuti ibsinee jirru. Kanaaf achirraa dhuftanii just barachuu ni dandeessu. Special basic training jirra. Kan grade 9 chemistry subjectii hundumaa wantoota intiraansiirra dhufanii jiru ingiliffa dabalatee jechuudha. Wantoota barbaachisoo qormaata achi keessaa chaaptariidhaan baafnee kan qorrudha. Achitti galmooftanii illee yoo hin guuttanne ta'e guuttachuu dandeessu. Kana jechuudha. Special basic training warreen armaan gadii kana of keessatti ni qabata. Fakkeenyaaf gireedii 10 chapter 3 kana chapter 2 chapter 1 hunduma isaa of keessatti qabatee kan jirudha. Kanaaf achirraa dhuftanii barachuu ni dandeessu. Barattoonni galmooftanii barachaa hin jirre jechuudha. Gaaffii lammaffaarra geenye jirra. Yuunitii sadaffaa keessaa kan maal jedha? Three resistors connected between points A and B.
resistarii sadiitu pointii A fi B gidduutti maal ta'e connected ta'e. As shown in the figure below. Fakkeenya armaan gadii kanarraa jechuudha. The effective resistance of the circuit is isheen kun asiin jirtu isheen kun akka waan hin jirretti qabatu. Effective resistance nu gaafate. Effective resistance keenya maal ta'a jedheeti jechuudha kan nu gaafate. Deebiin isaa kana ta'a. Deebiin isaa kana ta'a. Kunis akkamittidha? Resistance keenya parallelii yoo connected ta'ee fi series yoo connected ta'e maal ta'a kan jedhudha. Amma kuni paralleliidha kan inni connected ta'ee jiru. Yerootti kanatti R totaliin keenya maal ta'a? 1/R1 plus 1/R2 plus 1/R3 goonee jenna jechuudha. Kana booddee 1/3 kilo plus 1/6 kilo ohm plus 1/2 kilo ohmii goonee jenna jechuudha. Kana booddee deebii nuti argannu isii kana jechuudha. Haala kanaan hojjetu gaaffii baay'ee salphaadha. Kana egaa kanis adda baasuu qabdan asirratti yoo paralleliidha ta'ee paralleliidha jennee ta'e kan inni connected ta'e maal gootu R'n keessa yookiin resistaansiin keessanii R totaliin keessan maal ta'a? 1/R1 plus 1/R2 akkasitti itti fufu. Yoo seriesiidha immoo ta'e seriesiidha jennee ta'e seriesii jennee ta'e maal gootu 1/R total is equals to 1/R total osoo hin taane R totaliin keenya kallattii himaa walitti daana jechuudha isaanii. Maal goona? R totaliin keenya R1 plus R2 plus R3 jedhee akkasitti itti fufa jechuudha inni kunis. Kanaaf seriesiidha moo paralleliidha jettanii adda baafachuudha jechuudha jalqaba. Warreen kun amma fakkeenyaaf akkasitti kan jiran paralleliidha. Inni kun parallelii isa kana, inni kun parallelii isa kana akkasitti kan jiru jechuudha. Gaaffii itti aanu maal jedha? A 12 volt voltage source is connected across the primary coil of transformer having 600 turns. If the secondary coil of a transformer has 100,000 turns, what voltage appear across the secondary coil jedhee nu gaafachaa jira. Amma asirraa giiveniin keenya jalqaba V source jira. V source keenya 12 voltiidha. Primary coiling keenya immoo NP keenya maal wajjin wal qixxeeta? 600 tarnii wajjin wal qixxeeta. Tarnis kan jedhu. Inni kan biraan immoo secondary NS keenya immoo maaltu nu kenname? 1000 tarnis nu kenname. Kan inni nu gaafate immoo maalidha? V primeidha jechuudha. Yookiin akkamittiin qabachuu qabna kana? Kan akkamittiin qabachuu qabna? Akkamittiin qabachuu qabna kana? Kuni secondary fi primary jennee adda baasuu qabna. Isheen kun primary taati, isheen kun immoo secondary taati jechuudha. Secondary taati. Kanaaf akkasittiin adda baafna. Akkuma beeknu formulaa irraa immoo maalidha? V primer over Vs is equals to N primer over Nsc dha. Kana qabna. Formulaan keenya jechuudha. Formulaan keenya erga kana ta'eeti. Gaafa kan nuti barbaadaa fi jiru Vs kanaaf. Warra waliin baay'atan waliin baay'ifna jechuudha. Kana booddee Vs Np is equals to Vp Nsc ta'a jechuudha. Kana booddee over Np over Np. Nptiin baddii Vs keenya maal ta'a? Vp keenya meeqa? Vp keenya 12 dha. 12 times
NS'n keenya 1000 tarniidha. Tarnis over NB'n keenya 600 tarniidha kunis. Kana booddee tarniitiin baddii 0202 baddii 12 gaafa jaarru 2 gaa 2 baay'isuu 10 meeqa ta'a? 20 ta'a jechuudha. Kana booddee 20 vooltii haala kanaan arganna. Deebiinsaa dirra kan jirudha. Gaaffii baay'ee salphaa ta'edha. Just kitaaba dubbisuudha inni guddaan. Yoo kitaaba dubbistanii sirriitti kan hojjettan ta'a jechuudha. Gaaffii afuraffaa